Biiftuu koo. Ansiif jedhee maal hin taane? Siif jedheen beela'e. Siif jedheen harka namaa laale. Ansiif jedheen kanan biyyaa ba'e, kanan joortuu ta'e. Ati moo maal keessa jirta laata yoo? Mucaa koo dhiiga koo baattee na jalaa gattee laata? Imaanaa sitti kenne. Kana caala akkam sii ta'u? Maal sii ta'u? Kana caala akkam siif gadadamu? Baqqaa nan dadhabe, na ga'e. Asumatti jireenya dhaabuu na ga'e. Nan nuffe, na nuffisiise. Amma immoo eessattan si arga? Eessatti si barbaada? Maal godhu? Eessa jedheen si barbaada? Sin argadha jedheen harmee koo dhukkubsattuu mana keessatti dhiiseen ba'e. Amma immoo eessatti si argadha? Yoona maal keessa jirta laata? Yookiin jirta jedhee abdiin qabu. Yookiin duuteetta jedhee. Kunoo as jirta jennaan si barbaacha dhufe. Magaalaa kana jirta kana jennaan si barbaacha dhufe. Amma immoo eessa jirta ree? Eessattin si arga? Moo duutee utuun awwaalcha reeffa kee illee argeeti garaan kutadha. Kana caalaa maal godhu? Abdii maaliin qaba? Hin beeku. Natti ulfaateera. Ee, ani ammayyuu abdiin kutadhe. Yoo jiraatte yookiin jiraa kee arguun qaba. Yookiin immoo duutee reeffa kee arguun qaba. Amma kanaatti garuu si barbaaduun hin nufu. Eeyyee hin nufu. Naaf jettee joorte atis. Naaf jettee biyyaa baate. Ani immoo hamma si argadhutti hin nufu. Eeyyee hin nufu. Ani hin beeku. Waan feete gochuu qabda. Beeka akka lubbuun ishee bade. Beekta immoo dubartittiin ulfa da'uu geesseedha. Isheen duute kun. Qoy siin bilbila deebisee. Na dhageesseetti laata? Hordofuun hin qaba kan isheen deemte. Obboleettii isa deemaa jirti. Mana galaan jira. Waa si haasofsiisuu barbaada. Ayi please ani ariifadha ishee dhiifama. Maal dirqama muraasa dhaabatte na faana haasoftu? Dhugaa ariifachaan jira fudha. Yeroo biraa ta'u ishee. Kun immoo waa malee ariifachaa hin jirtu. Waan dhageesse immaa qabdi. Narkaan baatu. Isin hordofa. Kanaan booda hojiin koo sidha. Hello Ken. Hin turteem. Ee kaa qofaa koon taa'aaraam. Eessa naan jetteeti? Daddafii deemi maalii? Dafi. Hi bareeddu. Nagaa keedha. Jirtaa? Nagaa. Engadda mana agarteetta miti? Engadda gaafan bilbilaa haasa'u na dhageesseetta mitiin jedhe. Waayyuun dhageenye nu? Waayyuun dhageenye? Na sobaa jirtaa? Lakki. Sin agarreen eessatti ture? Yeroon dhaabadhee bilbila haasa'aa ture. Innaa si argeera immoo waan na dhageesse natti fakkaata. Lakki anoo waan sin dhageenye. Waan tokko iyyuu sii wayyaa osoo dhageesse iyyuu akkan dhageenyetti cal jechuu qabda bara. Tu dhageessee ta'e. Waan tokko iyyuu hin dhageenye siin jedhe. Sii wayya sumaafuu lubbuu kee. Kennoo keen jaallatta miti? Eegaa. Baay'ee moo? Baay'ee. Dhabuun hin barbaaddu. Maal jechuudha? Si gaafachaa hin jira naa deebisi. Ee nu dhabuun hin barbaadu. Machima akkasii jaallattu ofii keessa hin jaallatte jedhee yaada. Gaaffii akkamiidha? Kamti nuuf jibbaare? Kanaafiyyuu kennoo keessa ta'ee ofii keessa dhabuun barbaaddu jechuudha. Ee. Kanaafiyyuu waan dhageesse qabdaa haramatti. Dhugaa isaan itti. Dhugaadha waan hin dhageenye tokko iyyuu hin qabu. Anaan goyyomsitaa. Bar ilaa waan ati dhageesse kun jechuudha. Lubbuu keessa ta'ee lubbuu kennuu keessa fudhachiisuu danda'a. Dhageessaa miti? Osoo na amante sii wayya. Dhugaa waan tokko iyyuu waan hin dhageenye hin qabu. Hin qabu. Jireenya koo keessatti bar namoonni akka kee nama baay'een na mudata. Waan baay'ee osoo beekan hin beeku kan jedhan garuu dhuguma hin beektu taanaan rakkoo hin qabu. Lubbuu keessiif nan maara. Garuu wanta kana beekta taanaan nama biraarraa dhageenyaan dursa kan eenyu fudha beekta lubbuu kan kennu kan jaalallee kee isa baay'ee jaallattu. Dhugaa waaqayyo waan tokko waan hin dhageenye iyyuu hin qabu. Waan tokko iyyuu kennoon koos waan godhe tokko iyyuu hin qabu. Dhugaa waaqayyo waan hin dhageenye tokko iyyuu hin qabu. Isa waan na ilaallatu qabu garuu wanta naasee bilbilaan nama biraarraa dogongoraan dhageenyaan jalqaba lubbuu keenya fudhaa sana booda immoo lubbuu keettan deebi'a. Tole kennoo kootti waan tokko akka hin dubbanne duraa waaqayyo waan tokko waan ijumaanuu si arguuma kee ijaaradhu anu waan tokko ijaanuu si nagarreenu. Tole kanaafiyyuu ammaaf tole waan hunda isaa dhiisuu hin danda'a. Kennoo kootti hin buutu mini. Isaa deemsa keessa ilaalla. Waan bilbilaan haasee dogongoraan nama biraarraa dhageenyaan garuu bari lubbuu isaatti akka murteessite lubbuu keettis. Kennoo waan tokko hin godhin adaraa kee maaloo wanta ati barbaadde kamiin iyyuu siin godhaate adaraa kee. Waan ati jette kamiin si ma arguu koo yaadachaa hin jiru malee sitti si argeedhaani. Yooma dhageesse iyyuu wanta ati dhageesse dogongoraan ta'e hin danda'u. Akka tasaa gaa osoo hin beekan lubbuu namaatu harkatti badee gati wanta kana immoo misxiraan qaba. Lubbuu? Lubbuu namaa. Dhugaa waaqayyo waan ati jechaa jirtu kamiin iyyuu waan tokko iyyuu hin dhageenye. Osoo dhageesse iyyuu akka hin dhageenye ta'uun dirqama keedha. Lubbuu lamaan keessaniif jecha jechuudha. Nama jaallatu immoo dhabuu akka hin barbaanne si argaan jira. Tole beeka dhugaa waaqayyo waan tokko immoo hin dhageenye na amanteettamti garuu. Si amaneera. Garuu waan fedheef iyyuu itti yaadi. Callisiisi zimmedhi akkuma duraan jiraachaa turtetti jireenya keetti fufi. Akkuma tasaa dubartii ulfaa tokko baajaajiin keessa jiru duraan dhahamtee akka tasaa lubbuun ishee baate. Kanaaf wanta kana immoo akka ati misxira gootee qabdu sitan. Lafa isheen deemteetiin si erga kanaachi nama biraarraa immoo dhageenya. Dhageessaa miti? Jedhe. Wanti kun biiftuudha. Waan hin beeku. Waan feete gochuu qabda. Beeka akka lubbuun ishee bade. Beektammoo dubartittiin ulfa da'uu geesseedha. Isheen duute kun. Qofa siin bilbila deebisee. Akkan ture yoo beeka. Fuulli kee immoo asuma nama reebu fakkaata. Ma sin dubbisiin hin ta'a. Maaf turtana? Karaatti dhugaa ijoolleetu karaatti na qabate ijoollee duukaan ture. Maal ta'e fuulli kee? Nattaa ta'e kan natti garagalee si yaadeera dhugaa. Ani iyyuu si yaadeera na yaaddeeti daftee dhufta malee amma kana na keessa Maali isa immoo ijoollee hiriyoota karaatti na qabate deeqaa 5 malee immoo maal hin barbaadde? Deeqaa 5 duwwaa moo? Dhugaa deeqaa 5 kunoo. Afuritti wal agarannee turre 4 deeqaa 5. Maal ta'e fuulli? Lakki obbo. Homaa miti. Amma tokkotu dhuftee na bira teessee waan isheen haasoftus namaan galu. Yaadni isheen doorsisuu mala deeman fudhadhee nan taa'e. Maal jechuudha? Naatti hin beekan ani akkasuma bitaa natti galee hoo. Hin dhuftee hin teessee waan isheen haasoftu hin beeku. Si beekti moo? Fakkaata waan akkasiidha. Gaaf tokko ishee argeera. Eessatti agarte? Yeroo darbe eessa ture laata? Bakka ta'etti tun taa'ee siin si eegaa jiru dhuftee siin akka beektu natti himtee turte. Hin doorsifamteef kaa. Ee na sodaachistee turte. Dubbii isheetu dhageesseeti atiyyuu naa taana mitiiti. Waa'ee maalii irratti? Maalan beekaa na agartee turte bilbila yeroo naasaa ture na dhageesseetta. Wanta ati dhageesse sun immoo dhaga'amuu hin qabu maal maal naan jette. Ati maal hojii duukaa haasoftaadha? Ani maal Kaatee biraan sokkitooti? Ismee nagarreen ani sodaadheen ture. Garuu faaraan laanne. Kanaafuu saafi fuula kee gattee taarta qabmatti. Nee ture. Dhugaa baay'ee na sodaachistee turte maal taatee akka isheetti dubbattu tu agarte koo. Ati yoo sodaachuu dhiistaa? Kan ishee kana addadha. Garuu immoo waan tokko sitti hima. Wanti taa'u sirrii miti. Kanaafiyyuu of eeggachuu qabda lafa. Si galee. Waanumti amma taa'u kun sirrii miti. Bariin irraa amma doorsisaan naa yemmuu immoo kan keedha. Lakki waan si doorsisuu miti. Maalidha ree? Amma yoona waan taasifte qabda matiin tara kanatti. Ani waan naasee hin qabu. Hin dhuftee hin teessee bilbilatu naasoo na dhageessee taanaan jette. Bilbila maalidha wantichi? Maalittan beekama? Reefuu ergasiitti akka ishee argee ture reefuu yaadadhee. Ani hin beeku waan isheen haasofte ciraaf hin dhageenye. Natti himi Garuu waan waan ani ishee argee wayiidha jedhee man yaada. Natti himi wanta kana waan dhageesse qabda taanaanis waan dhagee qaba. Waan dhagee tokko iyyuu hin qabu. Tun dhageera ta'eeti isheetti ni musliimoo waan lubbuu koo wayyuu dhiismee waa'ee masaa hun kaasimneeti. Karaa kee waan isheen nan dichaa turte. Gorshaa aduuti malee. Ahaa amma isa sodaatte natti immoo dhiisaa harta. Gidduu kana baay'een sodaachaa jira. Hojiin keenya waan nurratti beekamu natti fakkaata. Maanni waan dhustee jirtu qabda moo ati? Lakkaati waan itti hin beekne waan baay'ee jira. Waa'ee oliif seenaa sitti meeramti? Beektaa. Seenaa ajjeesisuuf waan baay'ee gochaan ture. Innaan ni naaf milkaa'eera. Garuu immoo sana dudduuba icciitii dhoksaa cimaa jira. Dhoksaa akkamii? Oliinaaf jaalallee koomti bari. Wanti hundisaayyuu soba ture. Ansiif akkan alaqaa kee ta'e anis alaqaa kan biraan qaba. Waan hundisaa kanan gochaa ture hundasaa ati birriif jettee akkati gootu anis birrii maaf jedheen akkas gochaa ture bara. Amma kanaaf maal gochuu qabna ree? Amma yeroo ammaa kana irratti wanti tokko gochuu qabna. Kana keessaa anaafatuuf baasuu qabna bara. Yaada ta'e tokko yaadaan jira. Ishi yaadicha yaada akkamii? Nama ta'e wal barsiisa. Nama sana jaalalaan kuffistaa jechuudha. Kana hojiin kee. Namni sun immoo nama akkamii? Namni sun jedhatama kanatti yaaddeen nama cimaa miti. Siif immoo salphaadha jedhee yaada. Jaalalaan kuffisuu hojii keetis. Beektaa. Ijoolleen dhiiraa jaalalaan kufanii naan akka isaan jaamaa ta'an wanta barbaadde gochuu dandeessan. Kanaaf hojiin kee inni ammaa mucaa sana jaalala qabsiisuu qabda jechuudha. Akkam godhee maaliin immoo? Kanas sitti himuu hin qabaa? Durba miti ati. Itti sittee waan barbaadde gootee jaalala qabsiisuu qabda bara. Ilaa kana hin gootu taanaan anaafati balaarra buune jechuudha. Dirqama inuma qabamna bara. Garuu mucaa kana jaalalaan kuffisteenaa waan kana keessaa ooluu dandeenya. Iddoo goonee booddee maal akka taanu sitti fakkaata? Isa booda waan jiru immoo sitti hima. Garuu ammaaf hojii kana siif kenna. Mucaa kana jaalalaan kuffisee achi booda wanti kun garuu nurratti baramuu qaba. Dhoksaadhaan gootee fituu qabdaa jechuudha. Akkuma hojii keenya sitti duraa bara. Si gala miti? Gonkumaa wanta kana gochuu hin danda'u. Maal jechuudha gochuu hin danda'u jechuun? Akkan jaalallee qabu beektaatis. Kanaaf? Jaalalleen kun sun immoo yoo mucaa kana biratti na arge anaaf isa gidduu wanti jiru hin dhaabataa jechuudha. Ganaa jaalallee naan jettaati. Wantati keessa jirtu hin beektu? Sitti meeraa waan hundasaa balaarra akka jirru bari. Dhageessa miti wanta kana raawwachuun dirqama keedha. Kana goonee wanti fala ta'u hin jiru ammas beektamne. Sitti maan jira. Anaaf immoo jireenya koodha bar. Na dhaga'i. Ilaa wanta kana hin gootu taanaan an boollan bu'a. An boollan bu'e jechuun immoo atis na faana boolla buute jechuudha. Dhageessa miti. Kanaaf waa'ee jaalallee kee achi kaayitii wantan siin jedhu kana godhi. Jaalalli koo jina kana dhabuu hin barbaanne beekta. Ammas immoo dubbiin akka gidduu keenyatti uumamuu hin barbaadu. Anis akkan baay'ee isa jaalladhu sitti himeen ture. Isa dhabe jechuun immoo ani bakka jireenya gadhiisee jechuudha. Ngaa baqa asaan kenna harka kanatti chaara. Dhageessa miti haasaa biraan barbaadu waan kana hin gootaan hin gootaadha. Akkamitti akkas naan jettetti? Jaalalliin baay'ee jaalladhu dhabee oshii. Akkamin ta'a ishaan immoo? Jaalalleen baay'ee jaalladhu dhabe. Jaalallee kee mitiitii ofii kee of dhabuuf jirta. Dhageessa miti waan kana hin gootu taanaan lubbuudhaan gonkumaa jiraachuu hin dandeessu jaalallee kee wajjin. Naga'i! Dhageessa miti. Kanaafiyyuu waan isin jedhu gochuu qabda. Kanaachi immoo jaalallee koo seetu lubbuu jaalallee kee fudhachuu hin danda'a. Dhageessa miti. Dhiiga koo danfisti kun guyyaadha. Waaqa koo waan guddaa haasofte isheen dhugaa rabbii ganamumaan maaliin akkanaa baree hin beeku. Okay, intalli sun magaalaadha miti? Eh? Eh. Intala sirriitti hin beekaa. Of eeggachuu qabda la. Wayi immoo manaatii hin bahin. Waan si dubbisuu barbaade manatti hin dhufee si dubbisa. Wanti taaru kun sirrii miti si galee. Ishee beektaa maali? Nan beeka. Isiinis si beekti? Beeka. Kanaafidha kan isheen amma kana roorriste iyyuu. Maaf duukaa haasofteedha aman? Waa'ee duukaa haasa'uu koo jettaa ati amma furmaatatti barbaadimee kennaan jaallatta miti dhabuun hin barbaadumni maaloo dhabnee jechaa turte. Ani koo jechuun akkasuma. Ati immoo bakka itti haasofte nan jaalladha maal maal itti haasofte miti? Kamaaf sobaree. Amma ka gootooti. Na arguu barbaada taanaani ani dhufee manatti si argaa rakko. Ati mana dhuftaa an mana taa'een si eegaa jechuudha akkasii. Wanti taaru kun sirrii miti bakka of eeggadhu sin jechaan jira. Taa'ee gaafa yaadu kaayyoo ishee siifi malee anaaf natti hin fakkaatu. Anatu mana dhufee si dubbisa. Akkasii akkasii. Noolleen ta'a. Amma roobaanis qofaa isaadha. Eegalee amma gara roobaa deemnaati. Wanta kana immoo of eeggadhu sin jedheera of eeggadhu. Waa'ee kos immoo kan caala namatti waan tokko akka waa'ee koo naasu. Si galeera? Turmistuu wanticha keessa jiraa? Lakki wanti deemsifamaa jiru kun sirrii miti. Waan keessa jirus immoo hin qabu. Si galee waa'ee koo immoo kana caala namatti naasa'ini. Rakkinaan hin jettu? Moo inni na jaalatattee akka alaabaatti fannifattee ittiin of jajuu fedha? Maa iccitii? Furmaatatti barbaadi. Furmaatan barbaadu hin qabu mana taa'e. Tole amma kan koo rakkoo hin qabu. Sitti man jiraamu kaayyoon ishee anatu hin taane sidha natti fakkaata. An koo rakkina hin qabu siin jedhee namni. Wanta kana keessaa garuu harka hin qabdu ati. Wanta hin qabu garuu immoo wanti kuni dirqama baramuu qaba. Si galee wanta kana immoo baruu fi an amma aarsaa lubbuu yoo kaffaluu nan danda'a. Waan ichaartu beekaa ta'e? Ati waan beektu hin qabdu dhiisatti. Amma kee amma iddoo roobaa deemnaati roobaa. Waama deemnu iyyuu hin qabnu dubbii jalqabdeen xumurtu maal jechuudha aarsaa lubbuun waan ani hin beekne maaltu jira? Amma maal si gashee amma kana keessa maaf hojii galtaati? Nan gashuumni waan na ilaallatu hin qabu. Tole. Amma ka'e. Kana gochuu hin danda'u bar. Rabbii fedhi. Cacee nama natti dhufaara. Nagaa keessan? Nagaa. Jira. Nagaa. Waa sin rakkisuu barbaadeen ture. Tole maal ture? Nama wayituu na jalaa badee sin barbaadaa ture. Yoo argitanii dheekkiidhaan. Rakkoon qabu nama akkamiidha? Rifeensi isaa gurguddaa wayii. Rifeensa gurguddaa? Akka diiminatti dhufaa xiqqoo gabaabaa wayii. Rifeensa qabaa asii? Areeda. Areeda ina. Qaba. Beektamu? Beekan. Dhugaa? Dhugaa. Wal na quunnamsiisuu dandeessa? Rakkoon qabu. Garuu salphaatti hin ta'u. Salphaatti hin ta'u. Salphaatti jechuun? Yaa hojiin keenya salphaatti ta'ee hin beeku jechuudha yeroo hundumaa. Ishi akkamittiin nan quunnamuu danda'a? Maallaqa qabdaa? Xiqqoo tokko of harkaa qaba. Akkam gara 10,000 baateetta? 10,000? Kan maalii? Kan maalii? Nama badeemti ree? Anoo reefuun baadiyyaadhaa dhufaara. Ofuma kootii birri 50 qofan baatadheera. Itti dabalee laachuuf nu gaafate jechuudha. Salaam. Namni baadiyyaa kun ikkoo maallaqa qaba bar warra katamaa. Jechuun horii fa'aa ittiin bitannee kaananu. Maal ta'a ree? Asuma dhaabbadhuuti horii kee tokko gurgurchiisiitiin maallaqicha ergi. Maal ammaa yoo na gargaarte maal ta'a? Rakkina keessa jiru hin beektu. Waan tokko yoo abbaa koo as yeroo kana egaa maallaqa malee hin socho'an beekta. Ishee akkuma beektu na godhi. Xinnoo ishee kadhaa xinnoo baay'isiitiin rakkoo hin qabu. Ishi maal gochuun qaba? Kadhaan beeku gawwaa akkasii isaa dhufe. Isaa dhufinni. Tole immoo amala qabdaa? Amalli koo kunoo akkuma kanadha. Natti hin kolfinaa kaa maal isin hin gaddisiisu ani? Firish ishee ma qabdu 50 jechuudha. Wanta itti nyaatuuf ammoo qabu ishee maalallee daabboo hin Tole rakkoo hin qabu. Nama beeku beeka. Nama sana immoo wal qunnamsiisuu hin danda'a. Namni sun immoo walitti siftuu danda'a jechuudha. Tole akkamittiin na qunnamsiifta? Inni rakkoo hin qabu sin geessa. Tole na geessa kaa maalo. Adaraa ishee kana bichaa na danda'i. Dhala rakkoo hin Kana qabu. bichaa na danda'i. Tole obboleessa koo. Garuu immoo gaafa horii kee gurgurtu yeroo sana naaf laatta jedhee. Siifan kenna dhugaa. Tole kootu sin geessa bara. Bichaa na danda'i. Tole obboleessa koo.